Waan guddaa bara boon simatame si ajaa gara fuudhaa. Inde namichi as madaamii yoona irraa galte fooqa ijaarrattee fooqa abbaa darbee lamaa ijaarrattee galte dhiyeenya kana. Isii wajjin pa ha suuraa ka'aa jira bara. Arra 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 sanuu bar kaleessuma galee har'a Oromiyaa biyya abbaa keetii seeta yaa diqaalaa. Yaa diqaalaa diqaalaa dhalatte. Biyya abbaa keessa fakkaatee qara. Arra biyya qeerrootu eega. Biyya qeerrootu bulcha. Biyyi qeerroodhaan hoogganamti jechuudha. Kutaa irraa ganda irraa haga federaalaatti qeerroo harka jirti biyyi. Si galee mootummaa kan kee samii faadhuu deemi. Maa waa siin godhin reedha mootummaan akkasitti dheeraa haadhaa diqaala. Haa. Waya I'm very happy na gammachiisee jira. Baay'ee baay'ee tokko na mishaal ta'a baqa uf hin beeku beekta har'a gammachuu guddoo takkan qaba. Warri gammadan qofti ishee godha. Warri diqaalaadha baha zilaa deema. Bayaatiin deema la'anatullaahi alayhi. Kana jechuudha. Qeerroo jechuun kana. Qeerroon to'annoo ofii jala biyya olfachuu jechuun ammallee ka kanaan siin galle muka hin qabdu mataa hin qabdu namni kanaan sii galee uf dammayxee hayyoota Oromoo irraa gad bu'uu baatte wasakaa mullaa tushtushaa mullaa jennuun kanneen jechuudha. Si galee bakka namni biltsiginnaa deeggareen kabajama isin fakkaata. Yoo kiyya bar biltsiginnaa deeggara mootummaa waliin deemaa jira biyya keessa naa deema. Wushaa mullaa haadha raawo ilmaan abbaa malee haadha hin beekne si galee kakkanaa kanneen galte. Haa uneetaan deennoo sima. Uneetaan biyya guminniitti naa godhuuf deemta. Wasakaa mul'iti. Manaa gadi baatu akka hangaasaatti hangaa arrabsa malee nama taatee Oromiyaa keessa gabbaatee qilleensa Oromiyaa bareedaa fudhachaa deemuu hin dandeessu. Harargee dhaqxee jimaa naa qamaata. Biyya abbaan qabne si fakkaate wasakaa mul'a. Biyya abbaan qabne si fakkaate hin jiru jechuudha. Hin jiru hangaasaan bara harargee wanna amma biyya keessatti dhalate keessatti. Okay? Hin jiru. Asiin alatti harargeen alatti achi keessatti dheengata sadaqaa barattanii amala nyaachuun sadaqaa si nyaachifnaani nama taateetiin naa dhufta. Dee dee agar yaa ሰው አለ እኮ ቄሮን የምጠብቅ አንተ ጅል ምን አይነት ነው? እረበለው እንደ ቅድም አይደለም። አሁን ከቅድም ካለፈ ያልፏል። ከአሁን በኋላ ደግሞ እዚያው ይሄን ካልተማረ በግድ ነው የሚማመሩ። አገር ከገባ ሱዲ ያለው ባፈለገ ምንም አታመጡም እናንተ። ኦኬ ቄሮ ውስጥ አገባለሁ እኮ ወደ እንትን አድርጋለሁ እኮ ቄሮ እርምጃ ወስዳል። አሁን በኋላ አገር የሚያተዳድረው ማን ነው? ቄሮ ነው። ይሄሞ ማለመድ አለባቸው እናንተ ጅሎች። ናታችሁ ልብዳ ነጉብደን ይበል ከነ በረተኒ irraa si har'a irraa qosachuu baattan bakka isin nama sammummaa hin qabne nama namummaa hin qabne nama gadhee nama namaa gadi bukkuttii fokkattuudha jechuudha. Okay? Kana tingi godh. Waay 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 waay. Harargee dhaqxee jimaa qabaata wasaka. Rajaa dhuddeeti sadaqaa kan kee gara guurattee badoo keessa badde wayya. Jimmaa keessatti amma bakka hin qabdu bakka bakka takka teessee nyaachuu hin dandeessu amma booda hoteela tokko seente. Wasaka amulaa tushtushaa amulaa yahuda ilmaan zinaadha. Eessa baa keessaniitiif yahudan qara biyya keessa deemu barbaadde. Eessa baa keetiitiif yahudan sin jedhee barama. Biyya abbaa qabdi biyya abbaa eeggata qeerrootu eeggata biyya qeerroo biyya bulchaa achi abiyyi abiyyi aangoo irra jira inni inni wasaka haadha raa'o abiyyi kan keessatu beeka abiyyi achitti zinnaashii fi minaamina wanii wal qabee bulcha malee wanni inni Oromoo qeerroo Oromoo bulchu Oromiyaa bulchu hin jiru si galee Oromoon ka bulchu ofii bulcha qeerrootu bulcha jawaariin bula qeerroon yes thank you God ateet usuu atingi gootee addaan hin baane afaan ban afaan banuun galtu sodaatti qeerroo kaayiroo sodaatti galtee qeerroon biyyaa san caalsii dabal qeerroon biyyaa abiyyi sodaatan nan tokko hin jiru hin jiru sodaan abiyyi rabbii tokkocha malee nama tokko qeerroon sodaa tingi godhu tingi godhu qeerroon nama tokko sodaatu yaa yahuda yaa min alkubz alqabaasa yaa lalaa alla yal'aan yaa udaana amulla hin jiru qeerroon nam tokko nam tokko rabbii tokkocha gaditti abbatti nama tokkos hin sodaatu sodaatuufis hin ta'u. Okay. Hin sodaatu sodaatuuf hin ta'u. Akkasitti utuu nama sodaata ta'ee laalee fakkare har'a usuun biyya abiyyi bulchaa mi'ayyee achi keessatti akkasitti ilka ilmoo sareetti gad si xaxalanii jechuudha. Kan sitti qaate. Kan lubbuu kee ajjeesanii sareen si nyaanne sitti qaataa jechuudha. Wushaa mullaa amma booda sin baatan. Namni as jirtu beerran gugurdoon Yahudan tiksee re'ee Kana irraa barattanii kana booda kilimaa maqaa Oromoo afaan Oromootti deebitanii afaan Oromoo bakka Oromootti jiraachuu baannan kun isin irraa waan cituu miti itti fufa Oromiyaa keessaa bakka takka mana takka lafa takka hin qabdan. Tingi godhu lafa takka bakka takka hin qabdan. Tingi godhu yaa Yahudaa. Pa! Adadadadadada biyya abbaa qabdi biyya nutu eeggata abbaa kiyya. Qeerrotu eeggata keessaaf alaa wal ijaaree. Qeerrotu qeerroon hoogganama. Hayyoota Oromootiin hoogganama. Malee tana Yahudaa abbichi hojii ati jettu qeerroo hidhaa keessa taa'ee adda mana jesuutii biyya baqattummaa keessatti falmataa jechuudha. Qeerroon sodaa namicha kanaa akka qabne siin galu biyya keessatti gadi baatee shamarran harka duwwaa mormatii jechuudha. Tingi godhu. Kanarraa hoon baranne hoon baratta. Yahuda qeerroo utuu sodaatte shamarran utuu waan mootummaa sodaattu qawwee harkaa qabaatee nama sodaattu utuu taate har'a gadi Oromiyaa kutaa keessatti gabbaatiin falmattu. Akka mootummaa kanaan bulaan jirre kanarraa nu wattu yaaki. Akkamitti aqlii sii qabate? Oromiyaa keessa akkamitti yoo barbaadda? Kaleessa gadi baatee sadaqaa nyaataati. Gammachuu keessa kutee jechuudha. Maaliif jennaan akkasitti dhugaa jirtu La'ana wala sake amma magaalaa tana keessaa bahi lubbuu tantee sin baafnu jedhaniiti akkasitti lubbuu tanteetu dubartii hundi Oromoodha safuu beekaniif jecha irraa wal dhooggan jechuudha. Qeerroon lubbuu teetu si baasee sareedhaa si soora. Wushaa mulla akkamitti de bilchiqna na simateedhaa kaleessa suuraa namittii fokkattu isa waliin kaadhaaf gadhiisa har'a harargee na dhatta jimaa qamaata. Wasakkaa mulla. Hin jiru. Ati kan keetirra haanaa godhuufi bar biyya biyya abbaa keessa si fakkaateet mootummaa si eega si fakkaateet mootummaa deeggartaa mire nama mootummaa deeggaru namni tokko ay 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 qoti ay qoti leellee sau. Nama mataa hin qabne ilaalaa mee rabbi sodaadha. Nama mataa hin qabne jechuun kam jechuudha kanaa bar. Mataa osoo qabaate ta'ee Oromoo bira osoo Oromoo bira jiraattee bakka waa takka waa'ee mootummaa sodaa mootummaa uummanni keedhaa kan qabne siin hin galle bar. Namni keenya Oromoon sodaa mootummaadha qeesse xuree qeessa tana takka of keessaa hin qabne si galee. Shamarran silaa har'a osoo mootummaa sodaanna ta'ee gadi bayanii hin dubbatan, gadi bayanii harka duwwaa hin mormanii jechuudha. Hiriira hin Oromiyaa keessa. Oromiyaa keessatti barsu. Diqaa mula dirree dirree gootaa kan argate keessatti shamarran mootummaati abbichuu koo jedhaa jala deemtu gadi baatee indiinoo jettiin la'anatullaa aleeka jettiin quba jala qabdee jechuudha. Okay, tingi godh tush tushaami. Ati kanaanuu ati mootummaa si deeggara si fakkaatee mootummaatu ati nama deeggara mootummaatiin eenyutu tuqare deeggara mootummaa namni tuqa no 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 namni tokko hin jiru deeggara mootummaa. Saantu si fakkaatee dhaqxa jechuudha. Sii galan kaa dhugaan jiru kana yaa hoosaka yaa ilmaan zinaadha warri biyya biyya biraa keessa jirtan amma Ameerikaa jiraadhu dachii samii keessa jiraadhu amma kanarraa yoo hin baranne dhuguma sammuu keessan dhoqqee kanarraa yoo isin hin baranne dhuguma sammuu keessan dhoqqee qeerroo asii bichatu isin tuttu isin tuttumuuf isinitti biyya namaa keessatti isin tuttuqu waa isin isin fakkaata biyyatti illee kanuma jechuudha gartanii mimma kana qeerroon biyyaa maal mirkaneesse warroota as jiranii fi akka uf barumsa fudhatan qeerroon harargeedha godhee jira. Tingi godhi. Akkuma yookaan biyyoota Arabaa garagaraa biyyoota faranjii keessatti yoo quba jala qabdu shamarran teenya waan jibbaa nama sanii qabu isin fakkaata. Miti. Biyyatti illee yoo galtan akka bakka tokko hin qabne uummata Oromoo biraa akka waan takka waan takka waan takka akka xurii keessaa hin qabne isinitti himnee jirra jechuudha. Mootummaa sodaa kan qabne isinitti himnee jirra jechuudha. Tingi godhi. Qeerroon Oromoodhaa mootummaa miti utuu jinniin gadi harcaatee afoo nama afoo dhaabatee falmatu malee nama ofirraa duuba deebi'u miti. Biyya ka eeggataa jiru qeerroodha. Biyya ka bulchaa jiru qeerroodha. Biyya ofii keessatti eessaa dhufte gadheen gantuun Nafxanyaan eessa baasiitii dhuftee Oromiyaa keessa deemte kan jedhu qeerroon hirmijjaa barbaachaa ta'e irra fudhateertu. Yes! Yes! Qeerroo argee. Kana kana bakka nuti wal keessa jirra. Wal keessa gammachuudha malee kun nuuf gaddaa miti. Dhukkee irraa ka'ee ajjeefamuu dubaate illee utuu ajjeefame illee nuuf gaddaa miti. Yes or no? Kana jechuudha. Dhugaan jirus kana. Bakka feete jiraattee asirraa uqatii barumsa qabdan rakkoon keessan guddaan asirraa dhaltuunis akka Oromiyaa keessa galteen jiraachuu hin dandeenye hubadhu. Qeerroo Oromooti wanti qeerroon biyya alaadhaa godhu wanta qeerroon biyya Oromoo keessa Oromoo keessaa godhu malee qeerroon biyya alaa ofirraa ka'ee waan godhu hin qabu. Qeerroon biyya alaa wanti ka'ee falmatee yartuu sanniin bakka argatetti yookaan inni jabaatee miti akkamitti maqaa Oromoo maqaa afaan Oromooti uummata Oromoo irratti duula kan jedhuuf qeerroon Oromoodhaa hirmi jaarra fudhachaa irraa ture. Okay? Ammas qeerroon biyyaatis akka qeerroo biyya alaatiin wal keessa jiru hubattee har'a dammaqxee har'a uf beektee har'a uf of course ati nama anis bakka Oromoodha Oromoo bira dhaabadha jettee akka mootummaan Abiyyi biyya bulchaa hin jirre hubachuu qabda. Tissee re'ee. Yaa kaddaamoch. Dulloota gurguddoo hubadha. Akka Abiyyi biyya bulchaa hin jirre hubadha. Biyya inni bulchu keessatti qeerroon nama gartee diina Oromoo ta'ee biyya alaa kana afaan irra banaa ture hirmijaa irra fudhachuu jechuun akka Abiyyi biyya bulchaa hin jirre akka qeerroon biyya bulchaa jiru magaalaa ofii kan eeggatu baadiyyaadhaa ofii kan eeggatu aanaa godina ganda ofii kan eeggatu qeerroodha. Tingi godhu. Qeerroodha malee wanti namni bulchaa jiru hin jiru. Namni meeshaadhaan si ajjeesa jedhee itti deemu na ajjeesi jedhee shamarran itti gabbaatee afoo dhaabataa jirti. Si ajjeesas na ajjeesi malee an biyya tiyya falmee falmuu dhiisu gootummaan tiyya hin dhiisu hin falmadha jettee falmataa jirti shamarran. Mootummaa sodaachuu dhabuu jechuun tingi godhi kana. Tingi godhi la'anatullaahi alaykum. Kana jechuudha. Mootummaa sodaa dhabuu jechuun kana jechuudha. Ati mootummaa sodaadhaaf jecha mootummatu biyya bulchaara na simatani maal naa godhani maal naa kennani waa inni bulchaaru bichaadhaaf waa inni amma aangoo irra jira si fakkaate bichaadhaaf abjuudha malee kun biyya bulchuun jedhamu abjuudha abjuu abjuu hirraba keessa jiruudha malee namichi kun nama biyya bulchaa jiru nama gartee biyya keessa jiru sitti fakkaateeti akkasitti dogongoraa jirtan yaa ilmaan wasa kaamulla barumsa hin qabdan waan ta'eef amma kun barumsa guddaa barnoota guddaa barnoota guddaa isinii ta'a yoo kanarraa of barattanii yoo kanarraa Oromoo waan Oromoon ta'e gammachuu Oromoo waliin gammaddanii gadda Oromoo waliin gadditan malee Kana booda akkanaan itti fufna, akkanumaan itti wanna jenna jettanii dulloonni gadi baatanii ijoollee keenya, shamarran keenya qaqqaalii mataa dhukkubsitan. Waa biyya gootanii miti miti. Ammoo asitti haqqiftanii galtanii to'annoo qeerroo jalaa akka hin baane hubadhaadha jechuu barbaadeeti. To'annoo qeerroo jalaa abbaddan hin baatan. Abbaddan. To'annoon qeerroodhaa eessattuu isin irratti hin fudhatamu. Eessattuu. Biyya jiraadhu, biyya feete jiraadhu, qiyaamaa jiraadhu, gaafuma gartee achitti galtu Itoophiyaa Itoophiyaan ati keessatti gaafa galtu Itoophiyaan Oromoodha. Oromoon Itoophiyaa kana beeki. Yoo Oromiyaan hin jiraanne akka Itoophiyaan hin jiraanne hubattee amma booda saba kee bira yoo dhaabachuu baatte siifis carraan biraa hin jiru. Dullattii fi tiksee re'eetiin jiraata. Tingi godhi. Dullootaa fi tiksee re'eetiin jiraata. Tingi godhi dubbitan. Kana booda carraa biraa hin qabdu biyyattis galtee rahaan jiraadha biyyatti eeggalee gammachuun jiraadha jechuun hin jiru jechuudha. Yes. Yes. Kana bichaa naa fudhadha. Ka biraadhaan fedhon. Kana qofa fudhatteeti irratti hojjechuu sirra jiraata. Ati biyyattis galu gammachuu akka hin qabne biyya namaa keessa yookaan namni jiraatu silaa bakka biraan jirtu diqaallan sadaqaa nyaatu biyya masoo keessa jirti bakka biraa Ameerikaa biyyoota garaagaraa dhaquudhaaf dandeettii akkasitti ittiin dhaqanuu hin qaban. Yes. Kana biyyoota kana keessa jiraattee gaafa gadi buute akka to'annoo qeerroo jalaan baane beekuu qabdaa jechuudha. Kun amma qeerroon kan mirkaneesse kana nuti biyya namaa kana keessa wanti gochaa jirrus kana qeerroon biyyaattis wanti gochaa jiru kana jechuudha. Okay? Kana wanti jira kana dhugaan jirus kana. Kutaa kam keessatti Jimma keessatti sirriitti fudhatama hirmijaa nama booda. Kana hin jiru Oromiyaa keessa teessee Akkuma yeroo sanitti ani baqa biyya gale jettee gammaddee jiraachuu hin dandeessu. Asii afaan arraba kan kee kanaan Oromoo arrabsitee galtee Oromoo irra jiraachuu hin dandeessu. Si fakkaatee mootummaa biyya bulchaa nama mootummaa deeggaru hin jaalatanii si fakkaatee gantummaa fi barnoota dhabuu kan kee uqatii dakkaamaa ta'uu kan kee biyya qeerroo bulchaa mootummaan bulchu tasa hin jiru mootummaan kan ummata malee mootummaan nama tokkoodha namni tokkoon sun si faana deemee si haa eeguu barbaademe. Yaa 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 kii nama aqinaa qilee qilee hin qabne. Mootummaa jechuun uummata yoo uummataan taate yoo qeerroodhaan taate biyyi taati malee wanti qeerroon keessa hin jirre abbatti ijaaramuu hin danda'u. Qeerroo jechuun bar humna ol deemaa jechuudha. Inde qeerroo jechuun nama ari'ee qabu dhiisee jalaa ba'u jechuudha. Tingi god tingi god wasakaa mulla. Kanaa jechuu qeerroon. Amma dullooyni uf of adabdanii uf katabtanii uf sattartanii yoo jettan yeroon amma yeroon amma dhumatti kana booda hin jiru. Didnaan eessa jiraadhu eessa as keessatti illee baatee biyya galtu biyyatti illee akka hin baane beeki. Biyyatti hin baanu jechuun maal jechuudha? Kunootii ragaan jechuudha. Kunoo Oromoo keessa baatee kutaa biraa dhaquu dhiisi mana keetti galtee hin jiraattu la'anatullaahi alii hin jiraattu kana booda. Yes fudhu kan. Barnoota sii ta'aadha kun. Akeekkachiisa guddaadha kun. Akeekkachiisa kana irratti namni dammaqxee anis Oromoodha. Oromoo faana gammadu gammada du'u du'a jettee kana booda qeerroo faana waan dhaabanne asuma afaan bantee abbichuu kee jettee hudduu lafa akka riddu sigilee abbichuu kee naa taachuun lebda abbichuun kee bakki inni bulchaaru hin jiru. Namni isaan bulaaru hin jiru. Namni isa sodaatu hin jiru. Qarreen Oromootu quba jala qabaarti. Gadi baateeti tush tushaa mullaa wasa kaa mullaa bu'uu qabda ittiin. Okay? Biyya inni bulchu keessatti sodaan mootummaadhaan rabbii tokko malee mootummaa fi jinnii ati ooftu namni sodaatu hin jiru. Mootummaa fi shayxaana ati walitti ooftu namni si sodaatu hin jiru. Namni sodaachuudhaaf taa'us hin jiru. Fuuldura sodaan namaa sodaa mootummaa sodaa jinnii namni hin qabu. Qeerroon qeerroodha qeerroon feerroodha. Baqa. Kana ka bulchu biyya qeerroodha. Ka bulaaruun biyya ammas qeerroodha. To'annoo yartuu diqaalaa gadhee bukkoota irra fudhachaadhaa jirani. Waa hedduu nu gammachiisa kun nu gammachiisa du'uu qabaa ture. Haa ta'uu fakkeenya goote. Amma qeerroo jechuun namoota aqilii qabu. Dubartoonni achi jiraachuun lubbuu namichattii sanii maraarte. Dubartoonni achi jiraachuun diqaalaa san lubbuu isaa maraarte jechuudha. Si galee? Tingi godhu. Tingi godhu akkanumaan dubbii bira hin dabrini. Tingi gochuun barbaachisaa. Dubartoonni achi jiraachuutu lubbuu isaa baase malee lubbuun isaa yoona dabarteerti. This is okay. Kasi fudhu. Kana jechuudha. Amma booda la'anatullah. Abadan abadan asii baatee jettu bakki itti galtu galli kan kee Itoophiyaa andinnata jettuumi. Itoophiyaa jechuun Oromoo jechuu akka ta'e wallaalin Finfinnee gadi buutee nagaan jiraadha jettee yaaduu hin qabdu. Kanarraa timirtii fudhattee nama taatee yoo jiraatte nama ta'i. Nafxanyaa nun nafxanya jennee beekna. Nafxanyaa si galee nafxanya jennee dhukkee itti himna dhukkee walitti himna. Eessatti illee yoo agarra akka nafxanyaatti wal beekna. Afaan Oromoodhaa dubbachaa Oromoon tiyya biyya tiyya afaan arrabsitee biyya teetii keessa naa deemta. Naa tallibdaa. Keet naa maxaachuu agarra. Eessaa fidde? Nde biyya abbaa qabdi abbaa eeggata. Qeerroo qabdi marti isaanii qeerroo sanyii gootaatu keessa jira. Jimma dhaqi sadaqaa nyaadhu achumatti. Achumatti nyaadhu sadaqaa. Sadaqaan kee kaleessa nyaattee mirema. Achumatti udaan san ofitti ooftee waan tokko rakkoon qabu. Ati ammoo haadha argina kaleessuma galtee bar jagnaa bar jagnaa mirema. Heree baloo jagninnati. Heree bakki. Wushaa mullaa tustu shaa mullaa. Kana kaa qeerroo jechuun kana qeerroo jechuun feerroo ta'uu hubadhu bakka sadaqaatti nyaatanii miti bakka bakka lafa gootaa dhatte dirree dhiiraa dhatte dirree ittuma nyaatanii udaananii miti taatee dhatte sun si galee kaleessa ofitti oofteeti haa waan barsanuu midhaan irratti fotoo kaatee of gadhiifte yaa wasakaa bullaa yaaki ummata sheemii fi wanta yoo addaan hin beekne naa nyaatteeti ta'e Biyya bara keessa nyaatanii afarii miti kun jechuun biyya dhiirti keessatti dhalattee biyya gootaati bara. Biyya dhalatte kun. Biyya gartee dhalaan gartee dhiira kee caaltuu bara. Dhalaan gadi baatee kanatti foon isaa abbichuu kee jala quba qabduu bara. Harargeedhaa bara. Harargeedhaa bara. Biyya leencaati bara. Dhayxee keessaa galuu barbaadde yertu lafti sunuu sin dhiiftu. Lafa santu si liqimsa utuu namni si arguu baate. Kan namni si argee irmijaa qeerroo sirra fudhatu to'annoo jala si oolchitu dhiisi, usuma ta'uyyuu baatee qeerroo miti laftimmaan Harargeetu yartuu akkanaa tana qeebaltee baattee ofirra hin dabarsitu jennee sitti himnaa jechuudha. Bee! Tushaamulaa nama feetu kottu gadheen biyya arabaa keessa jirtu sirra fudhanna hagas bakka isaa irratti dabamtus dabamtus dhabamtus gallaan bakka feete jiraattus wanti ati haasofte namni barate qeerroon biyyaa waan nu haasofne quban qabu jettaniiti kalb yaa majnuuna majnuuna dha ta'uu keessan bar majnuuna ta'uu keessan qeerroon biyyaa waan nu haasofne eessa nu beeka no qeerroo biyyaa jechuun qeerroo asii jechuun nu jechuudha ana jechuudha qeerroo biyyaa jechuun si galee tokkoo tokkoo keetii waan ati maxxansitu qeerroon biyyaa kan quba dhabe hin jiru hundi isaanii waan ati yaadduu fi waan ati hundas beeka si galee achi qeerroon biyya quba hin qabu inni na arrabsiteeti keessa deemta jechuudha biyya abbaa keessa si fakkaate diqaalaa mulla Gondar Goojjam wal qooxa deebii deemi surree maal abbaan uffataa miti Wishaa mullaa diqaalaa mullaa. Diqaalaa mullaan akkamitti harargee dhaqa? Akkamitti? Akkami onnee tamiin? Dacheen harargee akka saniif nan beektu? De? Bala bala la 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 la. Ayhonim. Hin ta'u jechuudha. Kana dhugaan jirus kana qeerroo jalaa eenyus eenyus eessa jiraattu bahuu hin dandeessu wanni ati dubbattu wanni ani dubbadhu wanta dubbattu hundi qeerroo bira jira. Kaan biraa miti kaati koomentii jala dubbattu qeerroo biraan dhabamu. Qeerroo biyyaa bira. Qeerroo biyyaa jechuun abbaa biyyaa jechuudha. Tingi god yaa wasaa kaamullaa. Tingi god dulloota mana kaddaamaa keessa. Tingi god isa kana laali irraa of deebis. Deebisuu baattu kana jechuudha. Asittis taanaan nu galaan baatan. Biyyattis taanaan nu galaan baatan qeerroo jalaa ba'uu hin dandeessan. Gadheen isin jala deemtan ji'a lamaa sadii booda ammaa kufti kufuus baattu usuma inni irra taa'ee Abbad biyyi qeerroo mulaarti malee inni kiiluma 4 keessa waraana wali qabee ani ittiin gaafatamu jedhee ofiifuu baduu barbaada. Bar namichi ofiifuu baduu barbaada. Maal jedhee barreesse kaleessa? Ani ittiin gaafatamu maa jechuun qeerroo daaru kanaaf jechuu barbaada na fakkaata. Dirqama isaatti gaafa jaalatee sun taane saaniif amma biyyi ofumaafuu nama baduu hedduu fakkaata. Beekta nama jiraachuu hedduu fakkaatu nama qeerroon si kaanaan lafaa ol deemaan hunni lafaa ol deemu sitti kaanaan jiraachuufuu sitti ulfaata jechuudha. Tingi godhu. Waan namni sitti tingi godhu. Teettee nama laalii dabarsi wali. Harargee pa aboo sirgitti jira. Harargee harargee ati harargee ararara harargee biyya jaallaati nama tuttu harargeen gantuun qeebaltu utuu malee gaazexii qabbuuti harargeen gantuu inuma hin qeeballe. Si galee gantuu inuma lafti nama si fakkaatee barate namaa miti kaa yookaan achi akka dhaqoon kee beeku lafti immoo sin dhiiftu jechuudha lafti harargeedha gantuun irra jettee biran dabartu. Gantuun yartuun dhiiga ilmaan Oromoo Harargee arrabsaa turte dhaxxee itti jimaa keessaa naqamuu fi miilaan keessa deemuu dandeessa. No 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 never ever. Hin jiru. Hin jiru kuni. Hin jiru tasa hin jiru. Namni har'a afaan Oromootiin waan qubee tokko waan Oromoo miidhaa irra barreessitu qeerroon biyyaa nan agarra jettee. Guutuu qeerroon biyyaa harkaa si qabdi. Kutaa hunda keessatti. Si galee kutaa hunda keessatti harkaa si qabdi harkaa si kanan dagatin. Barreessi oofi olola ol bayi. Namni homaa namni itti waa gootu illee hin jirumi. Garuu qeerroo biyyaa bira nan jiru jettee of hin sobini. Abiyyitu yoo gale na eega jettee of hin sobini. Tingi godhu. Abiyyitu na eega. Abiyyi ofiifuu eegdamuudha. Inni eegama malee nama eeguus hin danda'u. Ofiifuu tush tushaamii bul shulaamii washu qaallaa. Tissee gartee wannaa keessatti akka wannaa asitti ofi marsee waraana ofiifuu meeshaa wannaa ofitti godheeti sibiila of sodaachuurraa yoo gabba'u akkanatti Si galee akka akka ofiifuu sodaataadha. Sodaataa sodaataan maal sii godha yaaki? Nama sodaataan deeggara dhiira deeggara leenci leencuma ta'a. Leenci leencuma leenca deeggarraa leenca taata. Adurreen adurree sii galee. Gantuudha gantuun jechuun. Tingi godhu dubbii namni sitti himu. Kana jechuun ati abiyyi aangoorra jira mootummaadha waa sii godha si fakkaata. Na yaaki nyaataan soomina garaan garaa rabbiitti yaada. Garaa rabbi si irra dabarse rakkoon keessan. Garatu si irra tare. Bakka garaa itti nyaattu osoo achuma teessee nyaatte ture amma booda Oromoo miti Finfinnee keessa hin jiraatu. Udaanaamin hangaa isaa bara akka awwaalanii akka wannaa kanatti meeshaa kaartoonii keessa kaan illee hin deemanii bara. Qeerroon Oromoo hirmichaa rafachuu hin dadhabne. Hangaa isaa Mustafaa Jaarraa jinnii kanneen Mustafaa Jaarraa fakkeenyaaf Arsii dhalate Arsii keessa gadi ba'uu miti Finfinneetti wannaa eegamee kaartoona keessa kaa'anii saaxinii keessa kaa'anii yoo nama arrabsu ol baasan. Akkana jechuudha qeerroo Oromoo hagana sodaatan. Hagana jechuudha qeerroo Oromoo jechuun kana jechuudha. Qeerroo Oromoo jechuun biyyee lafaa jechuudha. Biyyeen lafaa bakka dhabamte hin qabdu. Si galee? Baay'innis alhamdulillah rabbiin nu baay'ise dachii lafaa kanaa jechuudha. Dachii lafaa kanarra hin deemtaami akkami jiraata? Dachii lafaa keessa si liqimsiti. Si nyaatti. Dachii lafaa jalaa bahuu hin dandeessu. Okay, tingi godhu. Ushaa mullaan tuchi ushaa mullaan arrabsaati Oromoo irratti duulaa waan feete jechaani galteeti Oromoo keessa Oromiyaa keessa deemee jiraadha jechuun I know. Siin qeebalamu. Siin qeebalamu. Washaa mullaan harargee harargeetu abba harargee moo gurbaa Usuu lafti namni Harargee isa arguu baate lafti Harargee akka isin cittu hin dagatin. Biyya gootaa jechuun kana jechuudha. Tingi godhi rabbi sodaadhu. Tingi godhi. Usuunii fi lafni maa si arguu baate lafa si liqimsa. Dhokattee gowwaan akka keetii kuni wanna nuu deebi'e sunuu nama biyya biyya gammadee biyya abbaa isaa keessa deemaa jiru. Eessaa fuute biyya biyya Inde biyyi bar biyyi bar abbaa qabdi. Biyyi bar waa malee hin teessu bar. Biyyi nama qabdii bar. Magaalaan sun nama qabdii bar. Sigalee qeerroo qabdii bar. Qeerroon ijaaramee jira bar. Uf quban qabdanii bar yaa keessan waa uummanni bilchiginnaadhaa kun. Ufuma quban qabdanii. Ufuma quba qabdan mataa keessan qabdan maaliif wallaalaa jala deemtanii namni wallaalaa jala deemu tingi godhu wallaalaadha hundisaa. Kanaaf waan wallaalaa jala deemtaniif uf quban qabdan akka qeerroon ijaarame akka qeerroon waan seenuuf bahu guututti sigalee beekuun qabdan. Ummata aqlii qabu miti kaa osoo aqlii qabaattanii qeerroon waan seenu waan bahu waan dhufu waan beektee hunda beeka. Waan ati haasofte hunda beeka qeerroo jechuun. Kutaa hunda irratti. Si galee bakka itti mijaaftetti kana qeerroo jechuun. Ati kana wallaaluu dhokattee naa dhaqxeeti wanna deebitee keessa naa deemta. Wushaa mullaa eessa baa keetiiti dhufteeti. Eessa baa keetiiti. Tokkoon kee tokkoon kee Oromoo irratti olola sobaa ooftee tokkoon kee bakka feete jiraadhu. Samii irraa gabbu yoo feete. Kutaa Oromiyaa qaba an Oromoodhaaf hin jechuu hin dandeessu. Okay? Oromoo Oromoon Oromoo jechuun Oromoo. Gadhee miti. Ka yoo Oromoon beeloftes waliin beela'e waliin dhibame waliin yoo Oromoon aarte yoo Oromoon gammade waliin gammadu malee wushaa mullaa an Oromoo jettee adda wannaa keessa deemuu barbaaddu Oromoon maashina addaan baasuun qaba sii galee. Harargeen abaxxaraa qabdi jechuudha. Kanaan akkasitti daaraa gootee daaraadha. Anis kaa surprise alaabaa Minilik kana ni gubna kaleessa jennee turre. Yoo daftanii seentan ni gubna. Ni gubna alaabaa Minilikii. Qeerroon ilma namaa kaa Minilikiin faarsuu gubaa jirti. Nu ammoo kana bifa adda ta'een kaleessa boojinee jirra biyya kana keessatti. Alaabaa Minilik boojine Minilik immaayyee jedhaniin kana kunooti. Warri nagarres argaadha. Alaabaa Minilik kanas ni gubna. Faffacaasa jalaa yaa'ina. Yaa'ina abbaa keessanii yaatanii miti. Sheer godha. Amma kana gaa. Eenyuun fa'aa takka dhagofee na beekta. Yoonii maal nyaafa biraan geettan beekta. Isa fa'aa jaalataa mi lubbuu fi irra. Isaan kana afoo fa'aa gubna laal kana. Si galee? Amma waa'ee dhimma keenyaa daqiiqaa meeqa haasofne isa? Haasofnee jirra baay'ee haasofne. Emotional taanee baay'ee haasofne jechuudha. Waa'ee dhimma keenyaa egaa kana haasofne Waa'ee amma alaabaa Minilik kana warri si gubu daftee share share gootetti ergiteeti afootti qaaxallaa jechuudha. Kaleessa boojinee jechuudha. Kana kaleessa injifannoodhaan galle biyya bakka hundatti nuti nafxanyaa matama dhoofna bakka hundatti si galee bakka arginetti qeerroon Oromoo tokko nama afaan Oromoo dubbatu ilaalcha nafxanyaa qabu. Amaara taate jinnii taate ilaalcha kanaan deemnaan hagana. Miyyee Miniliki kana jechuudha. Yoo beektan warri beektan ni beektanii warri hin beekne yoo jiraattan alaabaa Miyyee Minilik kan jedhaniin kana jechuudha. Ka nafxanyoonni olii gadi hin deemtu kaleessa boojinee turre hin gubna hoggoo jennus haalli mijaa'uu dhabee deemne amma yoo dhuftan kunoo itti qabsiisuudhaaf qophiidha. Naata isaaniitii akka isaan argan feena garuu beekta waan kana waan biraa miti. Akka isaan argan feena akka arganii gubatan sii galee akka waan kana arganii gubataniif silaa osoo biraan geessanii baay'ee tokko natti tola. Baay'ee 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 na gammachiisa beektaa oduu biraan geettanii. Akkam jettan mee biraan geessan moo hin geessan jira keenya? Waa'ee gurbichaa dubbanne dhukkee irraa kamna dubbanne boo gammachuu wajjin harargeete wajjin harargee wajjin fuuldurri ifa Oromoon harargeen haga jirtu garboomtu laa qiyaamusaa haga dachiin harargeedhaa jirtu Oromoon garbummaa jala hin jiraattu. Tingi godhi kan akkasitti dhaha godhi bira tari. Warri kaleessaa jirtanii mee jirtanii warri kaleessaa alaabaa miyyee milikiin gubna kennee sa'aatiin addaan oofe jirra jedhaa mee takka. Jirtanii warri kaleessaa? Warri kaleessa ni gubna goo jennu alaabaa kana adda deemne amma dhimma kaan dhukkee irraa kaafnee kan adda deebine. Jirtanii? Jirra hoo jettan ni gubna kaaboo warri kaleessa. Kaasi Harargee jirtu gabrummaan hin jirtu bilisummaan numa dhufte. Kana beekaa kana beekaa jirra jetti sabboontu arsii. Jirra jiraadhaa naa jiraadhaa. Jirra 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 jedhaa boo akkasi gubnaa'e. Akkam jettan mee ishii mee maaf isaan biraan hin geenne ree nafxanyoota biraan maa hin geenne bar waa'ee dhufnee dhufnee akkaataa alaabaa kanatti gubu silaan osoo isaan arganii gubee na gammachiisaa jennaan barau baluu maaliif jennaani alaabaan Minilik kana gubuun waan barbaachise yoo jettani maaliif barbaachise Minilik maayee baandiraa qaccaloo alaalaala kootti mee booti eessa jira wallaan tokko gaazexi firfisinee gubna boonni gubna kana jirra boo kana jiraadha ka jirra jedha warri kaleessa kana bar kana kana jiraadha jiraadha jiraachuu qabdanilleedha warri kaleessa bara warri kaleessa amanan jira gubi abboo jedha sadiin tokkollee abiibi ni guba amma guba warri namanillee jirtanii isaa laama millik ta'u jirra jirra jiraadha jiraadha jiraachuun gaariidha biraan geenyaa jedha okay biraan gaa kalaas ni gubna moo ciccirra Jirra jirra aboo jirti ijoolleen kaleessa kalaas haadha haadha cicciramuu qaba. Lamaan keessaa yoo ciccirra jettanis viidiyoo jechuun rakkoon qabu viidiyoo kunneen biraan geenna bakka har'ammaa irra bira taruu hin qabu beekta. Yeroolleen akkuma beeknu kana warqiidha. Kottu mee sikkiina mee sigira. Jirra jirtani jirtani. Yaa'inaa kan yaa'inaa. Hey please. Alaabaan Minilik gubaarraa isa yaatan. Ba'uun qabda tokkoon kan kee gubnee yookaan ciccirree kaanutti. Yaa Minilik baandera cheebalo cheebalo. Aree. Kana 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 gubii. Okay, viidiyoo kun rakkoon qabu. Warri yaa'ellaa yaa'u jechuu barbaadeeti. Jirra jirra. Gubii jedha kokko. Okay, in cirramoon gubne jedhan. Sikkiin itti baafne, ibiddallee itti baafne. Waa lama hima amma. Hin cirramoon gubna. Kakuulloo egaa gas dhukkee irraa kaafne dhugaa jirtu itti himne ka fudhate ni fudhata. Yeroo tana warqii nu ta'e. እምዬ ምኒልክ እንዴት ነው እምዬ? ቆይ እስቲ እንትን መቃብር ውስጥ እንዴት ነው እምዬ? እምዬ ምኒልክ እንዴት ነው? እንዴት ነው? እንዴት ነው? እንዴት ነው? እንዴት ነው? ሰላም ነው? ሰላም ነው? ቆይ አንተ አንተ ልጅ በጣም ተቸግሯል። አብዮት የሚባለው ለምን ድቃላ ኦሮሚያ ውስጥ ወለደች? እባክህ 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 አንተ እምዬ ምኒልክ ቆይ እስቲ ስለ ኦሮሞዎች ለምን አላሰብኩም? ቆይ አንተ እምዬ ይሄን ባንዲራን ምን አይነት ባንዲራ ነው? ምን አይነት አላማ ያለው ባንዲራ ነው ብላችሁ እኮ እኔ እምዬ አናገርኩም። ታዲያ እኔ ጋር እምዬ እባክህ አናገርኩ። Okay እሺ ciccirree gubna lachuun kun ciccirreeti sibiilaan kunoo lachuun jira sibiilatti qaranna asirraa murre viidiyoo asirraa murree gadhiifne rakkoon qabu. Oromiyaan ta Oromoo jennee irraa gantuuf jirtuun bakka hin qabdu waa hedduu haasaa turre amma waan waadaa kaleessa qabnuuf. እምዬ ምኒልክ እንዴት ነው? ቆይ መቃብር ውስጥ ተመችቶኛል ወይ? Okay እስቲ ይሄ ባንዲራ ለምን ምክንያት ነው? ይሄን ባንዲራ ያዘው የኦሮሞ ደም ፈሰሰው እጅና ጦት ቆረጠው ምንድን ነው? ቆይ ምን አይነት አላማ ያለው ባንዲራ ነው? ቆይ እምዬ ምኒልክ አንተ አህያ ነው መጣ አይደለም? ንገር ንገር፣ ድቃላ አህያ ነው መጣ አይደለም? አንተ ቁንጬ ነው አይደለም? ቁማጣ ነው አይደለም? አይ ቶሎ በል ቶሎ በል። በስመ አብ ወልድ የትይዛ eegalaa jirra kunoo ciccirree gubna ciccirreeti gubnaa baqa maaliif anillee yeroo waan hin qabneefi isinillee dura seentanii yaatanii rakkoon qabu ciccirree gubna viidicha ስራ ምረ እስቲ የሚየምል እናንተ እንደዛ አቃጥላለሁ። እሺ አማራ ልጆች ይሄ እናንተ ባንዲራ ነው። ይኸው ይኸው ባንዲራ እናንተ ባንዲራ ነው። Okay አያችሁ አይደለም? አያችሁ አይደለም? የሚኒልክ ስርዓት እንደዛ ነው ገለችሁ። Okay የሚኒልክ ስርዓት okay thank God thank God ስራ ምርት ያርግታፍ እሺ የእናንተ ባንዲራ አለ። ከፈለግም እንደዛ እናደርጋለን። Okay ካልሆነም ደግሞ thank God እንኳን ደስ አላቸው ኦሮሞ ልጆች፣ እንኳን ደስ አላቸው። እንደዛ ነው። እንዴ ቆይ እስቲ የሚልልክ ጎድ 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 የተከወነ ሰ እምዬ ተሸንኗል፣ እምዬ ተሸንኗል። እስቲ እንደዛ ነው እኮ የኦሮሞ ጀግኖች ናቸው። እንደዛ ማድረግ የአማራ አማራ dhiiga ilmaan Oromooti bare. Nu jalaan baatan የትም ያለው ለዱፍቴ ኢትዮጵያ እናታቸው ልብዳ ነይ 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 የሸርምጣ ልጅ አንቺ አያቸው አይደለ? በደንብ አየች። አንቺ ልጅ የቁንጬ ልጅ እኮ የእናንቺ ባንዲራ ነው። ገባሽ ገባሽ? ይኸው ይኸው የእኛ አንቺ ባንዲራ ነው። ምን ታመጣላችሁ? ድምፅ ቆይ እስቲ አንድ ጻፍልኝ። ምን ይሆነኛል? ምን ታመጣለህ? Okay ነፍጠኛ ያችን ቦላ ያኔ ቦታ ያገኘው እንደዛ ያደርጋለሁ። ህይወትን ብትሆን ምን ታመጣለህ? አማ ኢብደሽ ወጣ አይሚዬ ለምንድን ነው ጣለደ? ምን ታመጣለህ? ካና okay ሸት ሸት እንደዛ አይነት ቄሮ ማለት እንደዛ አይነት ሰው ነው። ኧረ ኧረ ቄሮ እንደዛ አይነት ሰዎች ናቸው። Okay እናንተ ቁንጮች በደንብ አያችሁ፣ በደንብ አያችሁ፣ እሺ በደንብ አያችሁ፣ በደንብ አያችሁ። ናት ያለብዳቸው እዚህ ላይ የምትጻፈው comment ካገኘ ካየ ማለት እንዲያርጋለሁ እንዲያርጋለሁ እንዲያርጋለሁ። እውነቴ ነው እውነቴ ነው እንዲያርጋለሁ። የምኒልክ ባንዲራ የምኒልክ ባንዲራ እና የምኒልክ ባንዲራ የምኒልክ ባንዲራ የምኒልክ ባንዲራ የምኒልክ ባንዲራ የምኒልክ ባንዲራ የምኒልክ ባንዲራ ና ና ና ና ና ና የምኒልክ ባንዲራ የምኒልክ ባንዲራ ምን ታመጣለህ? እናታችሁን ልብዳ። እሺ እንደዛ አርጋለሁ። እኔን አርጋችሁ እኔን አርጋችሁ ምን ታመጣለህ? ምን ታመጣለህ? ከስ ስኑ ዱአርጌ እናታችሁን ልብዳ maqaa jimmaadhaatti sigimoo jinni keetee zalfamantu warra balkaaba kana si godhan xaaxaa takkan qabu kana si godhan qeerroon biyyatti ulaa kana godhaa jirta wayyo qeerroo wayyo qeerroo arge wayyo qeerroo biyya dubbanni irraa boo waan jaraadis waan jaraa rabbi haa dubbatu የምኒልክ ባንዲራ ነው ይሄ የምኒልክ ባንዲራ ነው። ተው ቆይ እስቲ እንደዛ ቆይ እስቲ ቆይ እስቲ በደንብ በደንብ አያችሁ በደንብ አታስብ እኔ ነው አድርጋችሁ የምኒልክ ባንዲራ ነው እኮ እሱ። የምኒልክ እንደ አንተ ጅል ምንድን ነው? ከፍ ምን ባት ነው የምፈልገው? የጥቃት ባንዲራ sadi guyyaa kaleessa injifannoodhaan irraa fuune har'a akkanatti isin afootti gadi cucceerra. Tingi godhe Oromoo. Tingi godhe injifannoon kenna bakka jettu bakkuma kamittuu injifannoon kee Oromoo. Amma wali qabamee jahannam ተው ጀምላክ አትደውል። በቃ እኔ ጨርሶኛል፣ ጊዜ ስለሌለ ማለት ነው። ይሄንን ቪዲዮ ዮኒ ማኛ የሚባል ድቃላ ልጅ ወደ ዙም ማድረስ አለብን። አቃጥሉ አቃጥሉ። Okay ኦሮሞ ጀግኖቼ፣ ወንድማሞቼ፣ እህቶቼ እባክህ አደራ እባክህ ወደ እሱ ላክልኝ። ቁረጭና ከፈለግ ቪዲዮ ቁረጭና ወደ እሱ ላክልኝ። በደንብ እሱ ሰውዬ ድቃላ ማየት አለብህ፣ ማቀጠል አለብህ። በክብርና በፍቅር እንጠይቃለን። ይህን ቪዲዮ ወደ እሱ መድረስ። Okay ኦሮሞች እህቶች፣ okay okay። ናትን ልብዳ ዮኒ ማኛ የሚባለው ሰውዬ አንተ ካየ ወላሂ እኔ እንደዛ ዱቄት አድርጋለሁ። አንተ አንተ ራሱ አንተ ራሱ ማለት ነው እንደዛ አድርጋለሁ። ክፍታም ንፍጣም። Okay እንደዛ አድርጋለሁ፣ ዱቄት አድርጋለሁ። አንተ ራሱ አንተ ራሱ ማለት ነው። Okay think think of think ለቃቃም እንደ እነዚህ አይነት ሰዎች ይሄ ባንዲራ መወዳቱ እናንተ ይሄ ባንዲራ ይመስላል ይመስላል። ቆይ ይሄ ባንዲራ ይመስላል? አይ ይመስልኝ። እባክህ ልሙጥ ባንዲራ። ካሁን በኋላ ይሄ ያለውን ቦታ እንደዛ አይነት ጉረ እንትን ካገኘ እናቃጥላለሁ። ይሄ እንደዛ አይነት ይሄ እንደዛ አይነት ኧረ እባክህ ደዳ እባካችሁ እረፍ እረፍ። Kasi qeerrooti jedhe qeerroo qeerroo buli qeerroo biyyaa buli yaa qeerroo harargee maal si taare dubbadhe yoomis taanaan osoo lubbuuti isin qalte natti tola abboo qeerroo harargee tanaa du kitimaa na godhani yaaki kitima qeerroo harargeetu ta'e jiraadhe abboo qeerroo harargee akka waan achi jiruutti gammade anis sapiraayiziin godha jedheetiin alaabaa kaleessa booji'ee ilmaan minilikii irraa fudhe har'a isin afotti akkana godhee kana godhee viidicha muraatii ergaa fi wajji jirra waliin jirra qeerroon biyya keessa biyya alaa machem yoomis taanaa yoom wal bira jirra waliin jirra wanti asitti ta'amu qeerroo biyyaa bira sakandii sun ta'an daqiiqa maayikiroo sekondiidhaan bira gaa sii galee hamtuu duuti dubbatte biyya jira toltee dubbatte biyya jira biyya jiraachuu ragaan maalidha wishaa mullaa tushaa mullaa as baatee Dhiiga ilmaan Oromoo, dhiiga ilmaan Harargee dhugaa turte Harargee keessa dhaqxee jimaa qamoo fudhannaan la'anatullaahi alayka minas tushtush wal khabaa'is winal kubsi jetteen jechuudha. Si galee makaa itti qaraate. Ay Harargee, ay Harargee, ay Harargee, ay Harargee, Harargee nyine raasu. Emiye Minilik አሁን ሚቀራ ምንድን ነው? እስቲ እስቲ ድቃላ ከዛም በኋላ አንተ መቃብር ውስጥ ያቃጥላል ማለት ነው። ኦኬ alaabaa mililikis seef gubee feesbuuk kiyya fooloo kanatti itti cimsaa peejii kiyya ariifuu show ka jedhu peejii san jabeessa amma booda afaan amaaraatiin itti dhufneeti dhukkeedha irraa kaafna dhukkee irraa kaafna jira gurguddoo isaanii gartee isaaniif deebii kennina tuktukii irratti dhukkee walirraa kaafna ture amma Dhugaatiinis dhufnee jirra. Eessaa nuun aqqaaxxalla malee aqqaaxxalamne. Nuusu biyya jiraanne hidhaa keessa su jiraan hin falman. Haga duunutti haqa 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 falman. Ijoollee hidhaa keessa jiran ijoollee suudiyoo fudhattan miliyaana oltu hidhaa jiran. Akkasii qaqallatanii nama hin fakkaatan ilmoo nama hin fakkaatan. Si galee garuu akkasittuu mootummaa kana hin falmatan. Hin falmatan. Tingi godhi yaake Oromoo tingi godhi. Wallaahi wallaahi Oromoo jechuun Oromoo jechuun afaanii miti. Oromoo jechuun dhiiga. Oromoo jechuun nama Oromoo jedhaniin kana diqaalaa amma afaan Oromoo baratanii osoo hin taane Oromoo namni jedhamu dhuguma Oromoo ta'e usuma du'e haga keessaa baatutti Oromoo osoo jedhu keessaa baate. Laali mee yaaki. Usuma Oromoo jedhu du'ee keessaa baati malee abbadda abbadda Oromummaa gadi hin dhiisu. Maalidha kana fakkeenya hedduu irraa fudhanna. Ijoollee teenya biyya Arabaatti akkan dararamaa jiran haga hadhaa Oromoo jedhan. Si galee? Bilchiginnaa takka hin jenne. ነፍጠኛ እንደዛ አርጋለው ማለት ነው። ይሄ መልእክት ወደ እነሱ ማድረስ እኔም በደንብ እጠይቃለሁ፣ በፍቅር በክብር ኦኬ በሉ። እኔም አሁን ጊዜ ስለሌለ ሌላ ጊዜ ተመልሼ እመጣለሁ። መልካም ቆይታ ኦሮሞቼ። Gisee gaarii naaf qabaadha. Yeroo kan biraa dhufneetti itti muddina. Isin ammoo isin ammoo please jara keenya wal jabeessuun dirqama keenya. Nuti afaan isaaniitiin itti himna booda. Afaan keenyaa walitti muusuu hin taane afaan isaaniitiin jiratti himna. Tingi godhaa. Ofii tan kanas Facebook kanas follow godhaa. Ariifu show jabeessaa jabeessaa achirraan dhufnee itti himnee waan jiraatti himna. Wal guddeessuun nurrumaa ka'a asumarraa eegalla. Waan gochuu qabnu Oromoodhaa fi aga lubbuuttis taanaan irraa duubatti hin deemnu. Akkanatti guggubaa isaan guggubuufis taanaan waan effii kana gubbaan godhuu qabnu ni goona. Wanti effii irraan godhamu ammoo hojii irra oolaa jira. Wanni effii irraan deemu biyya dhaqee hojii jijjiiramee as bayaadhaa jira jechuudha. Isinii galee Oromoochee. Kanaaf effii kana fuuloo itti tuqaa akka ajaa'ibatti fuuloo kanatti gadi dhiisaa jabeessaa dhufnaan addunyaa waliin gaa jara biraan gayaa. Okee jedhamee takka okee jedhamee martummaan keessa warra jala jirtan. Okee okee wal darbaamee. Mee nama meeqa laata namni wal jabeessinaa Oromoon inni keessaan jabaan dha'u jenne alaanis jabaan namni hayyuun olaa babba'u jettan mee mee okee okeetti tuqaa hin jirtanii hin jirtan jechuudha bakka martinuu guddina waliin feetanuu haa Oromoche. Na'iimaa Jimma. Okay jette. Okay galata. Kana bar Jimma keessa wanti Jimma muroo walitti hin qabne kana namoota beekamoo qabna. Namoota Oromummaan tun galeefti jira. Kanaaf baramma. Kanaaf rakkanne. Wanni walitti hin qabneef Oromoo hayyoota bebbeekamoo achi keessa qabna. Kanaaf okay jette wal jabeessinaa jechuudha. Okay jette. Okay atis. Thank you. Okay itti tuqaa namni dhibbaa kun ka jirtu mee. Okay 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 jettanii jettanii. Wal jabeessuun keenya dirqama. Okay, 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 okay. Akkana kun akkana akkana akkana. Oromoo ishee wal jabeeffannaa. Akkanatti bakka argitanitti booji'a. Bakka argitanitti akkana godha laala. Laala lafaa mililik hime. Mee screenshot godhaa iyyuu wallahi dhugaa rabbi. Meelelek baandiraa eheenoo shanti beetiidha amma kun kagalu si galee. Okay, okay. Akkana wallahi Oromootiin wal jabeessina inshallah. Jechuun namoonni tokko tokko immoo badii keessan maalidha? Yoo ni nagarra argaallo bakka guddaa qabdani beektaa? Sun ispoortii sirreeffanna rakkoon qabu. Namoota tokko tokko ani guddaadhaaf hin jettu sii galee. Hin jiru hin jiru wanti wal taraan jiru. Ilmi namaa tokko tokko nama taanaan sii galee ati garaagarummaa hin qabdu. Beekumsa aqilii yoo qabaatte ati haasa'uu dandeesse namni xiqqoo jechuun namarraa haasa'uu dandeessu yoo jiraatte haasa'e. Urrii jilaala. Dooktor Simoon nama biraati. Dooktor Urrii namni kun hin jedhullee maqaa isaa ladhattee dhuftu. Kolfuu dandeesse garuu ati tingi godhi aqilii yoo qabaatte haasa'uu dandeesse yoo jette Waa namni si dursee raawwate bakka abboon ufaa si fakkaata seentee baata beektaa. No ati seentee baatu biraattis akkasuma jechuudha. Si galee namni fooloo fi kana kana hin qabne hin jiru. Singi godh sun dirqama ka ol guddatte illee kaan ol jabeessi malee ati qofti ol deemtee waan waan haasoftu hin beektu bari camlaaqa. Homaa haasoftu hin beektu si galee. Waa haasa'uu barri waan akkaataa siyaasa. Asi galfachuu sirra jiraata. Gadi baatee dubbachuu. Ijoolleen tokko tokko faa na dhibani beektaa na dhibani. Ani bakka hayyuuf hin jedhan ofii gadi baanii gadi baaniiti maaliif hin jedhani jechuun nama siyaasni illee hin galleef kanatu an hayyuudha ofiin jechaati. Wanti xiqqoo dalagan garuu ofii yoo dhufan akkas ta'a waan namni qofti daawwateef qofa hin dhufu akkasitti hin dhufu akkasii wanti akkasii hin jiru. Seenaa galmeessii Oromoodhaaf jecha waan akkana akkanaa hin dalagi. Waan Oromoo garaa qabbaneessa. Amma alaabaan kun gummachuun itti gammada. Baay'ee itti gammada. Nama hunda gammada. Ijoolleen nama beekan. Oromoon shamarran dhiirran keenya ni gammada. Itti gammada. Waan isaan garaa gubutti nun gammanna. Faallaa oliif dubbiin gatii ta'ee fi welcome qan isiniin jenna jechuudha. Xumura irratti kanuma wal jabeessuun keenya akka itti fufe jira. Akkasii aadde Minilikiin anatu mana jechuun mana iddoo moonnaa sanatti hin gubu gadi baasee natu guba. Akka ajaa'ibaatti guba. Jahannami Rabbi isa haa gubu isallee Rabbi ibiddatti haa jabeessu bakka jirutti kanuma jennaanii jechuudha ilma isaallee Rabbiin isatti haa dabalu daddafatti amma nurraa abiyyi kanallee sii galee warri uqatii hin qabne ammallee abbichuu warri jettan yaa isinii bakka gorsi baay'ateef hin fayyadu beektaa gorsi baay'ateef hin fayyadu gorsi isinii har'a kennine gorsa kabbaadii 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 dhugaa dubbachuudhaaf gorsa hedduu hedduu nama aqlii qabuuf galu. Ka sanii siin galle dhufnee sitti hin galchinu. Ka saniin uf beeytee dammayxee akka Abiyyi kiiloo 4 keessa malee bakka biraan jirre ofirraa hubattee qeerroo akka biyya ofii eeggataa jirtu bakka hundatti qeerroon hirmijjaa nama diqaalaa kana maqaa dha'u irratti akka fudhataa jirtu beektee ufii keetii an Oromoodhaa mi'ee ahaa aadaa namichi kun Oromoo biyyatti illee gale waan takka na godhu waan takka usuma malee kalle jetti sheexana illee jetteeni waan takka siin godhu beektaa. Si galee? Waan takka gatii siin gooneefi ati amma booda dammaqi Oromoo please an dhuguma isinii dhaama. Maqaa haadha gurbatii san xiqqoo maqaa jimma maarroo jedhanii fi sanuu dubartiin garaa laaftee akka bahe agartanii viidiyoo san namni ilaalan jiru. Isinii galee namni hin laalle hin jiru. Tingi godhu. Kanaaf hundi kee bakka jiruu dammayxe gizeen itti Oromoo bira dhaabattu Oromoo of taatee jiraattu gizee ammaa kana. Kana diddeeti jennaani isinii irra deebinee haasawuu hin barbaachisu. Hin jiru abadan Abiy samii uduu gadi bu'ee uduu wannaa fi jala deemee abadan qeeroo ija ija qeeroo galaan lafti Oromoo utuu sin dhiiftu lafti ummaa lafeen dugaan lafti Oromoodhaa taate Oromoo nyaachaadhaa asin nyaachaadhaa turte achitti an Oromoo jettee of fakkeessitee irra deemuu barbaaddu lafti ummaa sun sin dhiiftu lafti gootota lafeen gootota ati irra jettee qeeroo dhiiga jigarra deemte harargee dheengadda dhiigni keessa lola'utti gurbattii gosa kaamulaan dheengadda baga du'an jedhaa turte har'a dhattee dhiiga qeeroo irra deemuu barbaaddi. Dhiiga si qabee bar. Dhiiga qeerroo ati dheengadda baga du'anii jettee ol baatee afuuftutu achi keessatti dhiiga kee lafa buusee bar. Tingi godhu. Dhiiga na dheengadda warra keessa dhiigni dhangala'u. Eenyu waamati qara baga du'anii abbichuu haadha ture. Si galee har'a galeeti dhiigni isaa achi yoo bu'u maal jechuudha isin fakkaata beektaa? Rabbiin kee bakka sadaqaa nagaan ofii oofu sadaqaa nyaatu sadaqaa nagaan taa'ee nyaatu irraallee oofee dachii goototaa keessa fide. Dachiin goototaa dhiigni qeerroo dheengadda hin qorre. Ijji isaanii tun buradhe dheengadda lafa jiganii inni baga du'an jedhaadhaa ture qabee jechuudha. Tingi godhi waan kana namni aqilii qabdu. Dhiinni qeerroo dheengaddu tan dhiinni isaanii jige inni baga du'an jedhaa ture kaleessa biyya gale bakka sadaqaa nyaatu irraa rabbiin kee oofee dhiiga isaa achi buuse. Dhiiga qeerroo inni irra caffareeti jechuudha. Isinii galamii? Isa gadi laal. Dhiiga qeerroo inni irra caffareetu isa qabe malee waan dandeettii jinnii isaatiin isa qabame hin jiru. Qeerroo dheengadda jigatu isa qabe. Dheengadda bar gaafa qeerroo harka keessatti Walitti jaarsaaf jaartii ciroon keessa guyyaa takkatti fuudhanii hojjetan baga jedhaa bar nama baga jedhaa ture effii kana gubbaa ol ba'ee. Kaleessa illee sadaqaa ofii duharatu sanirraa ka'ee rabbiin kee gaafa kaasu abbaa malaatti si kaasaami. Dhiiguma dheengadda uummata dhiiga baga jige jechaa ture san ichi fide. Si galee dhiiguma santu fi hin qabe jechuudha. Maaginaatti ta'ee fi qabe. Dhiiga isaa achi buuse. Kanaaf namni dhiiga Oromoo irra cafartu turtus daftus eenyu ta'e eenyu ta'e dhiiga miskiina irra akka cafartu eenyu baay'ee ta'e dhiigni miskiinaa gaafuma si qabu dhufa akka maaginaatti akka maaginaatti si qaba jechuudha. Akka maaginaatti malee akkasuma dhiigni qeerroo miskiina waa takka garaan qabne ka gadi ba'ee sibiltii irra dhiigni isaa jige kun ati irra cafartee baga jettu kun gaafni akkana si qabu dhufa dafiitii uf to'adhu. Dafiitii bakka jirtu maalirra jira maal deeggaraa jira nama aqilii qabu moo nama aqilii hin qabne maal faanaa dhaabachaadhaa jira jettee of dootte of laalte waan kun akka waan sirriirra hin jirre of beekte silaa barumaan fiduu dandeessu bar anaa dabalatee warra gubbaan hayyinu wanta nu haasofnu kana qeerroo biyyaa bira ga'ee gaafuma galte ermijaan guddaan sirra fudhata asitti illee namni si argise hin dhiisu beekta Oromoon da'ee bakka ati nama Oromoo du'ee irratti cafartutti namni si dhiisu hin jiru biyyattis gaafa galte sirruma fudhata malee womaa wanta ati fiddus hin jiru tingi godhe garuu dhiiga ilmaa Oromoo irratti hin qoosinaa. Dhiiga ijoollee waa garaan qabne sibiltii irra jigaa irratti hin qoosinaadha. Kanas hubadhaa biyyattis yoo galtan gammachuu takkaan jiraachuu akka hin dandeenyes baraadha. Irraa of qosadha, irraa deebi'a, Oromoo ta'a jiraadha. Oromoo yoo taatee jiraatte Oromoodha. Abbaan biraa akka hin qabne nu hubachiisanii jirani. Qeerroon keenya gadi fageenyaan nu hubachiisanii jirani. Kana irraa dubbachaadhaa turre yaa dubbimaa fi dhaamsa xumuraa waan gooneef goolabuudhaaf malee kana nu hubachiisanii jirani. Ati asittis biyyattis eessa dhiiga ilmaa Oromoo irratti hin taphatini. Dhiigni ilmaan Oromoo akkuma gurbaa kana qabe dheengadda dhiigni baga jige jedhaa nama ture har'a nama dhaqee dhiigni isaa achi jigu kana rabbuma dhiiguma ilmaan Oromoodhaa ka dheengadda lafa jigeessantu qabe malee namaa miti. Namni achi keessa dhiiga isaan baafne rabbuma baase. Kana jechuun rabbumatu dhiiga ilmaan Oromoo dheengadda inni jige baga jige dubartiin baga gudeedamte baga jedhaa ture santu kootti jedheetumaan ofumaa qabe akka maaginaatti ati qabeeti. Jazaan akkana deebiti si galee irraa kafalchiisi. Yaa kee tingii godhe namni aqilii qabdu. Tingii godhe namni namni yaaddu tingii godhe kana yaadii ka'iiti maal faana jira jedhii of gaafadhu. Kun dhaamsa amma akka dhaamsaatti kadhaa miti kana uummata wasakaamullaa kanneen kadhachuudhaaf yeroo illee hin qabnu. Dubartoonni teenya gugurdoon haawwata kan taatan akka amma as biyya namaa keessa jiraatan hin taatu. Biyyatti illee manuma keessa jiraachuudhaa teessan carraa gadi baatanii qilleensa fudhachuun argatan. Dhugaan jiru kana. Biyyatti illee gaaf galtan carraadhaa gadi baatanii qilleensa fudhatanii oliin deebi'uudhaan hin argattan. Tasa. Har'a akkana osoo afaan bantan akirri keessan bannaan akira keessan akkuma intaloo namitti dheengadda si biyya galte san gallaan carraa gadi baatee alatti waa laaluudhaan hin qabdu. Gorsa jechuudha. Gorsa guddaa. Hin qabdu waan ta'eef uf to'adhu. Bakka jirtu waan irra jirtu maal irra akka jirtu uf yaadachuun sirra jiraata. Kuni wanta barumsa guddaa nama nama aqilii qabu.